Daawwattoota dhaggeeffattoota keenyaa akkam jirtu? Kun sagantaa galuu shooti. Torban torbaniin kan simbiraan gahu aan faarfataa galataa isaati. Akkuma beekamu egaa torbeetti keessummaa tokko qabadhee siif dhiyaachaa ture. Har'as keessummaan koo irraa sirba hojjechaa ture, sirbaan beekamtiitu qabu, inni nattaa fuudhee gara mana Waaqayyoo dhufe amma gara hojii wangeelaatti deebi'ee faarfannaa baasuutiin isaan tiraakii jennu tokko baay'ee hojjetee YouTube irratti gadhiisaa jira. Sooshaal miidiyaa garaagaraatiin hawaasa keenya bira gahaa jira. Gurra uummataa biraan gahaa jira. Irra caalaa akkamitti sirba keessaa gara waldaatti dhuftee gara amantaa kanaatti akkamitti dhuftee seenaa isaanii bal'inaa isaan wajjin kaasnee haasofna. Amma dhumaatti turtiin keessan na wajjin haa ta'u. Baga nagaa dhuftee Tafiikoo. Galatoomii Waaqa isaa eebbisa. Kan nama gammachiisu gaa yeroo kee nuuf kennitee as istiidiyoo keenyatti argamu keetii Waaqayyo guddaa isaa eebbisu. Jireenya sana keessa turuun baay'ee ulfaata. Jireenya dukkanaa mootummaa dukkanaa keessa turuun baay'ee ulfaata. Ati immoo amma gara waldaa dhuftee keessumaa ammoo waldaa dhufuu qofa otoo hin taane gara tajaajilaatti dhufteetta. Mee jireenyi sun jireenyi utuu Waaqayyoon hin fudhatiin yookaan yeroo amantii kana hin fudhatiin fayyina kanatu hin fudhatiin maal fakkaata ture? Mee isa kana nu ibsi. Isinillee na kabajanii na barbaadanii sagantaa kana irratti waan naaf feerteef baay'ee si galateeffadha. Waaqayyo isaa eebbisuun jedha. Sirbaa fi haalonni ani keessa turee fi haalli ani amma keessa jiru gara gooftaattis immoo kan inni ittiin deebi'e baay'ee haala sodaachisaa ture, baay'ee jibbisiisaa ture. Haa ta'u malee jireenyi gooftaa wajjiniinii fi jireenyi inni kaleessa keessa ture maarsiin jedhu baay'ee walirraa fagaataadha. Kanaafuu yeroon achi keessa turetti wantoota jibbisiisaadha, wantoota sodaachisaadha wanta isiin jedhu namootatti jireenyi biyya lafaa kuni wanta gaarii fakkaachuu danda'a. Yeroo tokko balbaloonni nuu banamanii haalli nuu mijaa'ee wanti nuuni duukaa fiignu hundumtuu kan jireenya foon keenyaa gammachiisu yoo ta'e jireenya nuti Kiristoosii wajjin qabnuu fi jireenya hafuuraa keenya bor jireenya nuti darbinee bor itti gallu wajjiniin gaafa walitti madaallu baay'ee garaagarummaa guddaa qaba. Jireenya hafuuraa kun namoota baay'eef hin galu amma. Gaafa jireenya hafuuraa jennu namoota baay'eef akka hiikamne taasisa. Wayii akkatti gowwaa taate tokkotti waa'ee jireenya hafuuraa wayii immoo addunyaa hafuuraa gaafa itti kaasu namoonni baay'een ganaa waan itti naqqa'uuf jirtu maayini dammaquu ammayyuu modernaayizii hin taane si dakkaa'u. Ati amma erga kana keessa dhuftee waa'ee jireenya sakaleessaa sana akkamitti ibsita? Keessumaa waa'ee gaaffii qonni guddaan isaa amma edda wanta sii gale kana dhaabbattee maal ibsita waa'ee kaleessaa sana? Tokko kaleessa haalli ture wanta hundumaan guutuu fakkaatu iyyuu wanta hundumaan wanta namatti tolaa fakkaatu iyyuu garuu namatti tolaa miti. Asitti garuu Kiristoositti gaafa dhufnu boqonnaa dhugaan gammachuu dhugaan aara galfiin kan jiru Kiristoos keessa akka ta'e. Kanaafuu garaagarummaan jiru isa kanadha. Ilmi namaa boqonnaa kan hin argachuu danda'u gaafa Kiristoosiin gara jireenya isaatti fudhatee eenyummaa isaatti keessummeessee Kiristoosii wajjin jiraachuu jalqabu jireenya sakaleessaa sana jibbaa deema jechuudha. Ani baay'een jibbee beekte maaliif kaleessi wanti ani keessa ture suni baay'ee jibbisiisa ture. Har'a dhaabadhee gaafa laala kaleessa dhaabadhee miti. Kanaafuu namoonni gaafa achi dhaabatanii ilaalanii isa kanatu waan gaarii miti itti fakkaata. Garuu Kiristoosii wajjin jiraachuun baay'ee gaariidhaan jedha. Jireenya isa sanarra jireenya isa kan biyya lafaarra jireenya isa Kiristoosii wajjin jiraatantu bu'aa guddaa qaba. Baay'ee. Yeroo sirbaa turte sana ammatti yeroo sirbaa turte sana sirbitoonni mootummaa Waaqayyootti akka galan beektu moo beektu? Ani baay'ee mucaa waggaa 6 ta'eetiin kanan gooftaa fudhadhe. Baadiyyaa iddoo itti dhaladhetti waan sadibu mucaa waggaa 6 ta'e xiqqoo ta'een maatii koo wajjin kanan gooftaa fudhadhe. Haa ta'u malee waggoota baay'eedhaa fi gooftaan wajjin utuu jiraachaa jiru
akka kana garuu jaalalli Kiristoos waan jedhanii keessa kiyya hin jiru. Kanaafuu macaafa qulqulluu irraa immoo akkan beekutti sirbituun mootummaa Waaqayyootti hin galtu jedhee barreeffamee jira. Kanaafuu haala sana keessa waan an tureefi gaafa dhufee baag godhee ka'ee immoo gara Kiristoositti deebi'u jaalalli Kiristoos keessa kiyya seenee gaafa ilaalu dhugaadhumaanuu yeroo koo san gube sana san sirbatti gube sana. Akka macaafni qulqulluu jedhutti dhuguma sirriidha. Warri sirbituun, warri alaleen, warri qoricha namatti godhan mootummaa Waaqayyootti galanidha. Isa kanaatti iyyuu gara geeratte. Otuma kana beektu akkamitti sirbuu jalqabde yeroo sana jechuudha. Har'a kun siifaa galuu malee ati yeroo sana beektamuun beektu jedhamu. Yeroo sana jechuun akka kanatti waan hin beeku hin qabu. Haa ta'uuti xiqqoo waan nama kolfalsiisu wayii jira. Yeroo sana waan daangalli wayii. Namoonni baroota 1990 wayii keessa hamma xumuraa intaniitti waan haasa'aa turan tu jira. Innis wanta hammayyuu naa kana keessaa hin bannee fi wanta hin irraanfanne tokko Iyesuus Kiristoos barkumee irratti dhufaa jedhamee haasa'amaa ture. Ani immoo reediyoo ishee jirtimi ishee irraa dur yeroo maatiin hintini jedhanii nan caqasaan ture. Raadiyoolee daddarban nan dhaggeeffadha. Haa ta'u malee ijoollummaadhaan wanti siin intinis jedhu jira miire. Haala sanarraa ka'eetiin yoomanii akka kanaatti reediyoo keessaan namoonni na dhaggeeffatu ka jedhu wayii hawwii kiyya ture. Kun yeroo siin jedhu ijoollummaa kiyyatti. Haa ta'u ammarra ga'ee garuu gaafan ilaalu baay'een ajaa'ibsiifadha. Maaliif naan jedhe barkumee irratti Yesuus hin dhufa jedhamee akkuma eegamaa ture. Bakka barkumee booddee Yesuus hin dhufu taanaani sirban sirbaa jedheetiin keessa kiyyatti hime jechuudha. Na baay'ee waan si dinqudha. Barkumee sanarratti kana yeroon jedhu argi wanta kaleessa namoonni dhaloota keessatti facaasanii akka inni biqilu. Kana jechuun ergaa dogoggoraatiin gara mootummaa dukkanaa sanaaf akka hojjetu nagodheedha. Eeyyee maaliif jechoota namoonni haasa'antu jira. Yeroo sana even wanta ni yaadadhu jiraate namoonni maallaqa qaban mana fixan jiru. Waan sadii gurguranii. Namoonni sangaa qaban gurguranii fixan jiru. Jiru amma namoonni baay'een warri miidiyaa kana ilaalan namoonni baay'een isaanii waan kana yaadachuu danda'u jechuudha. Kanaafuu wantoota yeroo sanatti seenirraa kan ka'e bakka hin dhufu wanta ta'e ka jedhu wayii kan keessa koo wanta dhagaa irraa keessa koo. Haa ta'u malee Kiristoos garuu hin dhufu. Hin dhufa sirrii hin dhufa. Ati tun beekni mas bitee turte jechuudha. Eeyyee. Kana jechuun karaa biraa. Eeyyee achumaan dhaqee gaafa dhaqee jedhu immoo kaleessa ijoollummaa kiyyatti harka kiyyaan qabee ture suni Kiristoos maal godhee gannanii. Akkamitti waan hin beekne koo sirbaa turte. Haasaa kee sammuu keessatti waa'ee dhufaatii Yesuus barkumee wajjin wal qabsiiste jechuudha. Inni akkasii dhiyaasuu suni nama akkamiiti? Eenyummoo? Baay'ee nama tokkoof lamaa miti. Namoota hedduu. Namoota baay'eedha jechuudha. Ekelee siin hin jedhu. Wanta kanan dhaloonni baay'een dhaga'ee gurraa qaba. Waan dur darbedha. Haa ta'u malee kana jechuun hubannaa ana keessa turetu baay'ee xiqqaa wanta ture. Yookaan immoo waa'ee Kiristoos ana keessa ture suni ijoollummaa irraas haa ta'u hubannaa dhabuurraan kan ka'e yaa jechoota namoonni dubbataniini goonfamuu dandeessa. Haa ta'u malee yeroo isaatti immoo Waaqayyoon akka tubattus taasisa jechuudha. Suni utuutiin beekin akka siyaa godhu malee waan hin beekneef akkamitti sirbiti. Amma namoonni tokko tokko waa'ee sirbaa gaafate kaastu biyya ofii sirbeessa hin jedhu. Abaluufaan sirbeessa hin jedhu. Amma iyyuu ati nama sirbiteef iyyuu wayii immoo waan sirbiteef barree hin jirtu jechuudha. Amma akkas taanallaa. Sirba yeroo sirbee jaalala wayii naqabee ture yeroo isaan jaalala naqabee waan tureefi waan keessa koo jiru saganii karaa kana ibsachuu barbaade jechuudha. Karaa sirbaa jechuudha. Malee waan hin beekneef osoo hin taane yeroo sana jaalala naqabee ture. Kanaafuu akka kanatti waan ibsamu natti fakkaateetiin
karaa kana Xennaa waa'ee biyyaa kaastee. inni kun dhaloonni baay'een waan barbaade iyyuu haa jedhu malee inni kun riilii onneedhuma kiyyarraatti na aarsee jechuudha. Haalli biyya irratti ta'aa ture baay'ee natti dhaga'amee jennaananii baay'ee intinii keessa kiyyaatti aareetiin waan biyyaatti wal qabatee fi haala biyya irra deemaa jiruun sirbee yeroo sana jechuudha. Isa kana otuma hin beekuun sirbee. Isa sanas egaa hubannaa dhabuudhaati. Jechuun wanta ati ilaaltu yoo tokkicha erga jalqabdeetiin ulfaataa ture. Keessaa bahumaa ulfaatu baay'ee ulfaataa ture. Atama karaa sirba keetii qabsoo gaggeessaa turteetta. Qabsoon sun waan laafeef immoo wayii milkaa'uu waan dadhabeef gara charchiitti dhiiste dhufte immoo qabsoo sana karaa sana milkaa'uu waan didameef immoo akkamitti immoo gara charchii iyyuu bira deemte. Karaa sana osoo milkaa'uun barbaachiseeti milkiin kan inni jiru naaf ta'a jedhee kan ilaaluu fi wanta ani bor faayidaa irraa argadallee jedhee yaadu waan sanarraa ture. Kana yeroo isin jedhu waan faayidaa wajjin wal qabatu osoo ta'e isin jedhu. Haa ta'u malee namootatti kan inni fakkaatu waan kanadha. Namootatti jechuun namoota hunda miti. Namoota tokko tokkotti. Haa ta'u malee anaanii dirqama wayiitu narra ture. Dirqamni kunis immoo waan namatti himamu miti. Anaa fi Kiristoostu lafa ta'etti ol argine jechuudha. Dirqamaan gara sanatti dhaqeef jechuudha. Kanaafuu akka kana ture. Gara iyyuu eenyu si geesse? Isa gara iyyuu dura osoo hin dhaqiinanii araadota baay'ee keessan ture. Araadota baay'ee nan fayyadaman ture. Araada yeroo siin jedhu maqaa isaanii dha'uu nan danda'a. Maal ture? Jimaan hin qamaan ture. Sigaaraan hin aarsaa. Wuskii illee beektee ila isa gatiisaa gurguddaa jedhame. Ila xiqqoorraa hamma isa gurguddaatti. Ana eeggatti guddaa ni dha. Guddaa yeroo siin jedhu leevilii dhumaa kan ta'e. Fakkeenyaaf dabal bilaakiin jira. Jechuun araqee ishii, corcoree ishii malakkeerraa gurguramturraa jalqabee hamma isaan kanaatti jechuudha. Kanaan fayyadamaa ture. Kanaafuu laayifiin suni otoo haala mijataa hin barbaachisa ta'eef otoo dirqamni Kiristoos hin qabne ta'eeti waan sanatu mijataadha jechuudha. Garuu sana dhiistee hoo akkamitti deemte charchiyyuu? Namas ishee affeere moo ofii deemte? Ofuma kiyyaan dhaqee garuu obboleessa kiyya tokko jira Haftaamuu Mokonnoon kan jedhamu. Inni akkanaan gara sana dhaquu fi inni baay'ee amantii keessatti cimaa ture. Kiristinnaa keessatti baay'ee nama cimaadha. Gooftaas baay'ee nama jaalatudha. Mucaa xiqqaadha garuu. Haa ta'u isatu na affeere gara sana akka dhaquu fi garuu tuni achi dhaqiini mana taa'eetiin TV ilaalu waan TV dhuma ilaaluu nan jibbatu. Otuma TV ilaalutti Profeet Iyyuu Cufaa kuni takka miilaan takka harkaan takka waanuma ta'ee gaafa inni akkas godhu amma namichi kun dhuguma waan akkasiitiin akkas godhaa jedhee otumaan taa'ee ilaaluutti araada nan fayyadamaan ture. Dirqamaan ittiin gara sana dhaqee jechuudha. Otumaan isa ilaalu qamaan jira jimaan na fuuldura ture jechuudha. Otumaan ilaalu intin na godhe jechuudha. Baay'ee na hangafaggafu maal jedhamaa inni akka mataa kana naannes wayii na godhe maaloodha wantichi hin jedhe. Namattuu ni mannee suutuma hidheen gadi ba'e jechuudha yeroo sana jechuudha. Namichi kun hin jedhe bakka namichi kun nama waaqayyooti hin jedhe. Sababiin isaa wanti ta'aa ture suni wanta nanas ilaalaa ture suni anaanis asitti fiil akka waan natti dhaga'amu wayii na godhe ture jechuudha. Isa kanaafuu dirqama maal gochuun qaba gaafa hin jedhu achisi fuudhee hin deema naan jedhe jechuudha. Dhukkubeen nasa miira maal? Baay'ee na dhukkubaa ture chaalenjii guddaa keessa ture. Ofii kiyyaatti baay'ee natti dhaga'amaa ture kana yeroo siin jedhu jeequmsa guddaa jireenya koo irratti maalaqni jira wanti hunduu guutuudha garuu nagaan qabu. Hirriba rafeen bulu boqonnaan qabu baay'een jeeqamaa ture. Akka achi deemte? Lakki otoo achi deemin.
akka achi geesseen hidhaa jirurraa akkamitti hiikamte? Kaballaati immoo karaateetiin. Kan kau karate miti. Kaballa kan dah. Lagi kan kau karate tu re. Gaafa mana achi seenu jiruu sanatti haala ni keessa ture dhugaadhuma sitti mudaa fi hidhaa guddaa ture abaarsa guddaa ture jechuudha. Waan sana keessaa bahuudhaaf immoo wantichi ni ulfaata ture. Gaafa mana achi seenu maaltu natti dhagahame beektaa? Achi seenii jiruun jedhu daqiiqota muraasaa booddee eessa kan jiru yoo beekuun ture dhugaadhuma dubbachuuf jechuudha. Lammanni immoo yeroo sana akkuma sitti hime araadota irra waan tureef wantoota garaagaraa keessa hidhaa wantoota garaagaraa keessa waan tureef lammanni immoo sirbuma jechuun immoo mataansaa I don't know baay'ee ulfaata baay'ee malee kaballaan karaate nuunesitti ana biran akkamitti hiikamte na sana yeroo sana akkuma inni seeneeni na hiisise na fakkaata. Ishee hiisisuuti. Dhugaadhumaan baay'ee natti dhagahameera eddaseeti maaliif Waaqayyo garuu karaa qaba karaatti nama hiiku jechuudha. Na baay'ee akka sana ture guyyaa sanarraa jalqabee waan si dhibu wantoonni anarra ture hundi guyyaadhuma sanarraa jalqabee kan ta'e garuu waan si dhibu jechuudha. Kana qo'ee suuta deeyyaala qo'ee tokko tokkoon lama lamaan wanta ni jedheen jiru. Yeroo sanaa fi naannoo ji'oota 5 fi baay'ee dhiphachaa ture erguma sana dhiisee iyyuu immoo maaliif wanta sana si'a tokkoon dhaabuu jechuun baay'ee waan ulfaataa wanta tureef baay'ee rakkachaan ture. Ulfaataa ture akkuma hiikamte garuuti waaqeffachiisuu qabe jechumatti. Meenni kun akkamitti danda'ame? Duruma shaakaltee itti qophooftee dhuftee immoo si'a sana akkamitti danda'ame faarfannaa dhufee si keessaa akkamitti humna godhatee akkasitti uummata kana hundumaa duratti wayimoo isteejii sanarra dhaabbattee ati akkamitti faarfachuu dandeessa? Yaadi kun siif haa galu. Yeroo amma hiikamte amma faarfannaa eegalte waan masaan si affeeranii namtee waaqeffachiisuu eegalte fakkaata. Sunoo akkamitti danda'ame? Dhugaa baay'ee waan si dhibu wanti kun anaafuu gaaffiidha. By the way namicha sanyii facaasutti Yesuus Kiristoos gaafannee fakkeenyaan barsiisu tokkoon argina. Kana yeroo isin jedhu fakkeenyaan gaafannee barsiisu namichi sanyii facaasu kuni otoo sanyii facaasu tokko qoraattii keessa tokko lafa qotamaarraa kaan immoo lafoota garaagaraarra kan isaan bu'an. Lafa hin qotamne lafa qoraattii lafa qotamee qophaa'eera. Haa ta'u malee isa lafa qoraattii keessa bu'e sana karaatti ija baafatu dhabe. Isa lafa noormaal irra bu'e immoo simbirrootatu isa dhagaafa irra bu'e immoo simbirrootatu dhufee fudhate. Isa lafa qotamaa irra bu'e garuu biqileetu ija gaarii godhate. Innis immoo kaan dachaa 30, kaan 60, kaan immoo 100 kenneedha macaafa qulqulluu jedha. Kanaafuu ijoollummaa kiyyatti wanta narra faca'ee jira. Lamman immoo otumaan gara sirbaa keessa jiru iyyuu yeroo tokko tokko namoonni hin kolfu. Waa'ee Yesuusii ni waama. Bai Yesuus min jedhu. Achuma keessa yeroo hin jiru iyyuu. Akkuma sirbituu faarfannaa dhaggeeffattaa? Eeyyee nama dhaggeeffadha. Faarfannaa irraa fagaadhee jiraachuu hin danda'u. Yeroo sana iyyuu faarfannaa nan dhaggeeffadha. Ijoollummaan kiyyaarraa jalqabee immoo faarfannaa dhaggeeffachaa dhuma kanan guddadhe. Gaafa achirra bahee garuu jedhu faarfachuu dandeessaa gaafa danda'ee maayikiin jedhu faarfannaan calqaba
afaan kiyyarra ture faarfannaa faarfataa yaada isaa shirii ture. Jechuun nan danda'a laata? Danda'a. Innaa gaafuma inni maayikii natti kennu Yesuus abbaataadha. Yesuus abbaataadha mootii maaltu siingita. Waan kana kana faarfadhe. Lammanni immoo faarfannicha meejarii kiyyarra hin ture. Namoonni akkuma waan sirba iyyuu hin dandeenye akka waan faarfannaa iyyuu hin dandeenye namoonni waan akkasii waan toonii hin qabne wayii itti fakkaachaa ture. Akka waan intini iyyuu profeshinii isaan qabne itti kan namoonni ilaalanii ture. Garuu sagalee bareedaa Waaqayyo naa kennee jira. Yeroo sana garuu meejarii kiyya naaf kennamne wanta ta'eef baay'ee na rakkisaa ture. Taasistee waa waaqeffachiistee garuu waanuma affeeramtee itti fakkaata inni dhagaa. Suni waan ofii keenya garreeffidha kan kana kaasnee fi Waaqayyo faa galatu. Ameen. Waaqayyo guyyaa qabaayee sanatti si geessine yaada. Dhugaa. Amma irratti jireenya sana gaafa ilaaltu maal sitti fakkaata? Akkamitti madaaltee jireenyis kan isa dhugaa galuu baay'ee waan si dhibu jireenya kaleessaa sana gaafa ilaalu har'a dhaabadhee yeroo koo kana ni gube sanatu na aarsa. Gaabbitaa. Baay'ee maaliif jedhe boqonnaan ani Kiristoositti argadheetu jira. Gammachuu ani Kiristoositti argadheetu jira. Kanaafuu yeroo kaleessa darbe sanarraati immoo wanta ani baradheetu jira. Darbeera garuu wanta darbedha. Har'arra garuu gaafa ilaalu baay'ee gammachuun qaba. Hin gaabbite taraan utuu nagarreeti amma argiteetta. Amma hin gaabbite hojii akkamitti deemtee durumayyuu maal hojii deemte? Kana yeroo siin jedhu garaagarummaa as jiru amma Kiristoosii wajjiniin ati qabdu ilaaleen ani ofii kooti isa wajjiniin wanta ani qabu ilaaleetiin gammachuun isa wajjiniin ani qabu ilaaleetiin. Utuu nagarree warra arganii maal jettee gorsitan utuu nagarree? Inni kaleessa darbe suni har'arra dhaabattee iddoo jirtu irratti cimuu akka ati qabdu ani akkan jabaadhee dhaabadhuu fi humna naa ta'ee jira. Maaliif wanti kaleessa ture suni sarara wajjiniin gaafa ilaalamu baay'ee garaagarummaa qaba. Kana yeroo siin jedhu isa ijaan argamu siin jechaan jiru. Namoonni baay'een maalatoo jechuu danda'u. Maaliif kaleessa baay'ee furdaa wanti turee fi har'arraa akkas taatee kaatee immoo maal garaagarummaa wanti sitti tole jechuu danda'u. Dhugaa garuu wanta isinitti immoo jiraate namoonni sagantaa kana ilaalaa jirtanii. Garaagarummaan ani jechaa jiru isa Kiristoosii wajjin jiraatanidha. Isa bor darbinee itti galu sana. Phaawulos akkas jedhee abdiin dura keenya jiru jedhe. Isa nuti darbinee itti galuuf jiru sana wajjiniin har'a dhaabannee gaafa ilaallu jedhe. Isa bor itti galu sana wajjiniin waliin madaalu jedhe. Kanaafuu inni guddaan isaa Kiristoos bira wanta jiru gammachuu jiru boqonnaa jiru aara galfii jiru sana. Mee gara sirbaatti akkas hin deemine maaltu wabiisiidha? Sabni kun maaliif si'aman? Atumtoo maal dhiyeeffatanii gara sirbaatti hin deemu jechuudha. Baay'ee namoonni baay'een akkanii gara sirbaatti deebi'edha kan isaan haasa'aa jiran. Maarree ammumayyuu bakka ammumayyuu televizyiiniin immoo miidiyaaleen Oromiyaa hundi hin dabarsaa jiru. Hojiilee koo duraan hojjetamanii akka haaraa godhanii hin dabarsu. Kan immoo dhaabaa jechuu hin danda'an. Haa ta'u malee ana har'arraa kanan jiru Kiristoosii wajjiniin hin jiraan. Wajjiniin hin jiru jechuudha. Siluma innaa kaasne maal jettee turte silaa qabdi dubbii keessattis deebisa ismarraan. Wanticha keessaa bahanii jiraachuun baay'ee ulfaatama jee 2 3 4 5 6 iyyuu rakkachaa ture jettee mati. Siluma innaa kaasne waan sana keessaa jireenya sana keessaa bahanii jechuudha. Amma dhiibee gara dubaatti yoo si deebisee namni kun inni murtaan si shakkii haasa'u maalaa godhamu? By the way, Kiristoos jaalala. Humnaanii koottuu na duukaa bu'ee hin jedhuuni. Kiristoos jaalala wanta ta'eef jaalalli isaa gaafa seenu waan namoonni sitti himaniif osoo hin taane fakkeenyaaf namni tokko koottuu kana gaafa siin jedhu gaafa namni sun sirraa dhaabee istee deebita. Beekamaadha.
Kiristoosiin garuu ilaaltee gaafa ofii keetii deemtu maal taata? Tokko isa ilaaltee dhufte sana ilaaltee deemta. Malee namoota ilaaltee fi waan namoonni jedhan dhageessee miti. Anaan addunyaan na eegaa jira. An dhalootatu na eegaa jira. Isa duubatti deebi'uu fi isa sirbatti deebi'uu miti. Kanaafuu ani otoo coomni isaa inni baay'ee tottolee jiru na eegaa jiru goommana shunkurtii biyya Gibsiitti deebi'ee ilaaluudhaaf deemu. Lakki. Ammumayyuu gara sirbaatti deebi'ee sirba hojjechaa jira kan jedhan sanaa fi deebii taa'ee jedhama. Eeyyee namoonni baay'een jechaa jiru. Garuu ani sirba keessa hin jiru. Ani Kiristoos wajjin hin jiru jechuudha. Kanaafuu Mee amma maal fakkaata jireenyi? Jireenyi koo baay'ee kan namatti toludha. Amma maal irra jirtaa? Hin gaaffichi karaa biraa. Maal irra jirta? Jireenyi ani amma jiru tokko yeroon ganama sa'aatii wayiitti nan ba'a. Wangeelsachiitii daandiirra deemee dhugaa naaf galee kana hammuma naaf galee amma nu baddee dhalootattiin mootummaa Waaqayyoo labsaa jira. Lammanni immoo faarfannaa hojjedheen jirasi. Ammas immoo yoo gooftaan na gargaaree albamoo hojjechuuf yaadaa jira. Baay'ee namatti tola. Mee garaagarummaa sirbaa faarfannaa gidduu jiru akkasii gaditti lafa kaa'e. Sirba jechuun dhaloonni baay'een namoonni hedduun isaanii otoo namni gara sirbaa deebi'e yookaan immoo sirba sirbeeti kan isaan jaallatan. Kiristoos garuu kan inni jaallatu akkan isa faarfadhuu fi akkan guddummaa isaa dhalootatti muru. Anis immoo kanan barbaadu isa du'ee baduuf isa lafa kanarratti dhiisnee deemnu osoo hin taane isa bara baraan jiraatu Kiristoosiin faarsee bara jireenya kootii hunda mana isaa keessatti dabarsuudha kanan barbaadu. Lamman immoo faarfannaa fi sirbi garaagarummaa baay'ee qabu. Namni garuu akkuma hubateetti akka hubateetti nuti ani kan inni faarsu isa jiraatudha. Sirbi garuu kan inni faarsu wanta samiidhaa gadi waan lafa kanaati. Kanaafuu garaagarummaan jiru inni kun isa jireenya kennu faarsa, inni kun garuu isa badu jechuudha. Kanaafuu garaagarummaan isaa isa kana jechuudha. Baay'ee namatti tola. Yoo beekamtii, yoo qarshii gara sirbaa jiraadhaan namoonni baay'ee gaafa kaasanii ani irra deddeebi'ee kana si gaafadhee fi yeroo baay'ee faarfannaa hojjetanii deebanii gara sirbaatti sirba hojjetanii deebanii gara faarfannaatti kan deddeeban namoonni baay'ee waa jiraniif. Akkuma xixiqqootti hin deebineef iyyuu kan nuyi ittiin si ilaallu kanarratti ture jechuudha. Yaada keessaa sila sii kaasne gaafachaa fi garaagarummaan faarfannaa amma sirbaa faarfannaa gidduu jiru waa'ee faarfannaa amma akka sii galu amma faarfannaa hojjechaa waan jirtuu fi faarfannaan akka salphaatti akka namaan kennamnetti hubatama. Maaliif namoota achi keessatti gatii guddaa kaffalanii jilbaanii birriitiin waan meeqan yeroo isaanii kennanii aarsaa godhaniitu faarfannaa hojjetu. Sirba gaafa kaasan garuu beekamtii fi qarshii fi maal rakkoon qabu maal seenu. Maaliif saansoorjii gochuun hin barbaachisu. Dhaamsa fuula dabarsaa hin dabarsu an jedhamutti ilmaamamu akkasumatti bizineesii maaf hojjetamaa jechuudha. Inni kun amma sii galinna inni hojjetaa jirtati waa'ee faarfannaa gaafa deemnu jechuudha. Amma faarfannaa hojjettee gadhiisteetta amma hojjechaa jirta. Gara fuulduraatti immoo albeemeetu si eegaa jira. Isa kana nuyi sirraa eegaa jirra jechuudha. Amma sii gali mee waa'ee faarfannaa baay'ee ani faarfannaa hammanaa galee akkuma gooftaa fudhadheeni ani faarfannaa faarfachuudhaafis fedhii qabaadhee miti. Haa ta'uti jaalala faarfannaadhaaf nan qaba. Lammanni immoo waan sanarraa hiikameeyyuu waan ani intilii deebi'ee sirba dhiisu natti hin fakkaanne ture. Haa ta'u garuu gaafa guyyaan Kiristoos ga'e akkan dirqama isa faarfadhuuf faarfannaan naa kennamee jira. Kana yeroo siin jedhu akkuma gooftaan fudhadheeni noormaalii hidhaan ani keessatti ture sanarraan kan ka'e nam tokko kaleessa gaafa wanta tokko keessatti miidhamu gaafa lammaffaa irratti deebi'ee wanta sana jechuuf jedhu yookaan immoo
wanta kaleessatti miidhame isaatti deebi'ee gaafa deebi'uuf jedhu baay'ee itti dhaga'ama maaliif beektaa kaleessa keessatti miidhameera wanta ta'eef lammaffaa yoo itti deebi'e dhimma isaatiidha. Kanaafuu wanti ani hubadhu yoo jiraate inni guddaan isaa jireenyichi faarfannaa kana akkan argadhuu fi akkuma gooftaa fudhadhee deebi'eedhaanii faarfannaan naa kenname jechuudha. Faarfannaan naa kenname kun immoo baay'ee faarfannaa ajaa'ibaati. Faarfannaa hafuurarraa ta'e jechuudha. Naa gooftaan na gargaaree namoonni sirriidha yaadota garaa garaati kan isaan kennan. Sirbii fi faarfannaan akkamitti ilaalta isa teetteefiinsi. Tokko sirbaa faayidaatti argatta. Ispoonsirallee argatta. Sirba hojjechuuf jennaan karaalee baay'eetu jira. Namoonni si gargaaran jiru. Wantoota garaa garaatiin saappoortii namoonni si godhan jiru. Isaanirraa yommuu kan darbee koonsartoota garaa garaa irratti sii kafalameetu hojjetta. Haa ta'uu faarfannaa garuu gaafa jettu anaa fi baay'ees nan cinqine. Kan yeroo isin jedhu fedhi gooftaa yaa Waaqayyoo naaf kenni wanta sitti tolu jedheetii Waaqayyoo kadhadheen jira. Haa ta'u malee Waaqayyoo immoo na gargaaree faarfannaa naa kennee jira. Faarfannaa sana yeroo barreessutti normaalii keessa kiyya guutee wanti jechuudha. Sagalee sin dhageenyanii homaa sin dhageenye garuu keessa kiyya guute jechuudha. Gaafa inni onnee kiyya laphee kiyya irra gaafa inni guutuuni waan sana barreesse. Albeema keessa hojjettee tiraayikii kan biraas hojjettee waan haaraa hojjettee qabattee akka jirutu abdiin qaba. Guyyaa akkuma kana har'a nuun kennu Waaqayyo guyyaa biraas immoo akka nuun kennee walitti deemnu abdiin koo jabaa amma gara goolabaatti deemaa jirra. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya turtii faarfataa Tafarii kun wajjin goone kutaan tokkoffaasaa kana fakkaata ture. Ammaatti wajjin waan turuu keessan guddaa isin galateeffachaa torban kutaa lamaffaa qabadhe amma isin yaadatti torban kun torban nagaa isiniif haa ta'u.